ani mama kanko Ahmed Dini isa jalan jiruan ani eenyunni jennan ana jaddani namni eenyummaa hedduu qabu eenyummaa sana keessa ana biratti ni murteessa warri kan akkuma jirutti ta'ani kanan irra caala bakka kennuuf kanan irra caala ittiin of laalu kanan irra caala irra dhaabbadhu an kun kamii eenyummaa hedduu jiran keessa isa sirriitti adda baafadha eega sana adda baafattaniin booda maalan barbaada biyya duniyaatti yeroon jiraadhu maalanni wannan barbaadu namni hedduun waan barbaadu haqiiqatan hin beeku innaan akkamitti hin beekne jechuu dandeessu garuu akkatti hin beekne walumaan ammalaal namicha tokkotu ganama manaa bahee buufata konkolaataa deemu as Dirreedawaadha jedhaa sammuudhaan fudhaa namichi kun ni sardama shaantaa qabateera sardammiidhaan buufata konkolaataa deemaara konkolaataan tokko Finfinnee waama tokko Harar waama tokko Jijjigaa waama tokko magaalaa biraa adda addaa sammuutti qabadha haala namichi sun ganamaan fiigee dhaqu gargaartonni konkolaataa hundinuu nama konkolaataa jaraatti fe'an barbaadu hundinuu yatnaa jedhu garam deemtaa jedhu kunis inni Harar jedhus inni Finfinnee jedhus inni Jijjigaa jedhus inni magaalaa adda addaa waamus eessa jennaan namichi sun dhaabbatee eessa utuun deeme wayyaa jedhe eessa utuun deeme wayyaa tokko maal jedheni eessa deema jettee manaa baatee jedhen tokko inni kaan immoo maal jedhen hojii qabnee jirra maal nutti qoostaa jedhen hojiirra jirraan barii jedhen inni kaan immoo namichi kun sammuun sirrii ta'uu dhabuu danda'a jedhe yaadu jalqabe namichi kun konkolaataa Finfinnee keessa seene amma namichi kun konkolaataa kamiin otuu seenee sirrii ta'a kan Finfinneetiin immoo kan Adaamaatiin kan Jijjigaatiin immoo kan Harar immoo magaalaa adda addaa kan deemu kamiin otuu deemee sirrii ta'a deebiin jira jiru bakka inni deemuu barbaadu eega barreen booda waa'ee konkolaataa haasofna eessa deemuu barbaada jennee bakki inni deemuuf bakki konkolaataan deemu wal simata moo waliin simatu kan jennee ilaaluu dandeenyu bakka inni deemuu barbaadu yoo laalle kanasumatti naa qabadha mee barataas keessa jirtan of laala ijoolleen daa'imman hamma umriin jaraa waggaa 12 gahutti maal jedhu maal ta'uu barbaaddannaan an doktara ta'uun barbaadaa jedha tokko ustaaza ta'uun barbaadaa jedha tokko injiinara ta'uun barbaadaa jedha tokko paayilatii ta'uun waan adda addaa himata waggaan 12 eega dabarfateen booda namni hedduun feesbuukiin waatti gadhiisa oduun ganda keessaatti dhufa sammuu akka mana fincaanii mootummaa beektu miti ganda keessa kan jiru namuma kara deemaa dhufeetti fincaana yoo kaffaltii qabaates kafaluudha malee fincaanuun dhowwamu akkas ta'a waan adda addaa namni fidee sammuusaa keessa naqa namichi kun maal ta'a waanuma wallaalu waanuma barbaadu kanatu keessaa wal dhahee maal akka barbaadu kanas garam akka deemaaruus keessaa naqama garuu mana barumsaa deddeebi'a qormaata jiraa jedha tokkoffaan bahee jedha akkas hin ta'e jedha kutaa 5tti dabarfadhe 6tti dabarfadhe 10tti dabarfadhe 12tti dabarfadhe qormaata yuunivarsiitii seenanuu qabxii fide amma maal gaafatuuni foorumii guutaa maal barachuu barbaaddu jedhame amma dhaabbatee yaaduu jalqaba eessatu hin deeme wayyaa tokko bira dhaqeennaan maal guutadhu maal baradhu jedhe gaafatu maal jedhaan inni haakimummaa wayyaan bar ummata hakkamtaa waa meeqa qabaa farankaa qabaa jedha haakimii mana haakimii banatta haa ta'u kan biraa dhaqee gaafannaan injiinara ta'ini jedha kan biraa dhaqnaan faarmaasistii ta'ini kan biraa dhaqnaan barri kun bara kompiitaraati kompiitara baradhu jedhan achumaan waan tokko guuta amma mucaan kun maal gaafataara eessa utuu hin deeme wayyaadha miti nama dhaqee kan gaafatamu faarmaasii baradhachuun dipaartimentii faarmaasii deemeedha injiinaringii guuteechuun bara funduraa injiinara ta'idha haakimummaa baradhachuunis ammaaf dipaartimentii meedisinii deemi achin booda dooktara taataadha
namichi kun waggaa kana hunda otuu deemu foormii dhaabennaan irri barraa dammaqe otuu foormiin hin jiraarre callisee amma fitti fufuuf ture foormii keellaa ta'e itti dhaabennaan eessatu hin deemu wayyaa jedhe as gaafata achi gaafata namni dhaamaa fi waa wayii guutaa boodas eega barateen booda gadi bahee hedduun milkaa'u maaliif waggaa kana hunda guutuu otuu deemuu as gahe garuu maal akka barbaadu hin beeku as dhufee nama gaafataara maalan baradhaa ana gaafattaa of gaafadhu malee waggaa kana hunda guutuu maal barachuudhaaf maal ta'uudhaaf deemtee as geesse otuu keellaan kun hin jiraanne foorumii guutiin otuu hin jiraanne ija dunuunfatanii ammas deemuudhaaf turan haqiiqaan akkasti namni hedduun inuma deemaara malee garam deemaara al tokko warri miilaan bahu manuma callisee baa eessa deemtennaan ammallee murtoofne garri deemamaaru garuu miilli deemaarti warri konkolaataas manuman taa'u jedhee konkolaataa fudhatee manaa baha garamennaan ballee hin baramne fakkeenyaaf taaksiin magaalaa keessa deemti taaksiin dhufeennaan eessaa jettaneennaan kottu seeni booda mari'annaa garam akka deemnutu jedhanii seentanu garam barbaadu hin deemu jettanii ilaaltanii garanni deemuuf garri an barbaadu walitti dhufamoo hin dhufu jettanii gaafa garuu kottaa seenaa innaan bakka hedduu seenaa oltu sooshaal miidiyaattis kottaa seenaa sheer godhaa galaa maal jedhamennaan inuma seentu maaliif seentani mana eenyuti kaayyoo maaliitiif fe'aara inni isin beektan hin jiru al tokko immoo wal fudhatanii karaa baduu jira namicha tokkotu shofeera baasii awutoobisii guddaa kana nama 60 fe'eera warri keessa jiranu maal jedhani warri achi jiranu haasaa qabanii hundinuu hin taphatu maal jedhu shofeeriin karaarraa maqe karaa dogoggore ala dudubbeetti garagalee ilaalu ummanni guutuun tapharra jira otuun dogoggore ummanni kun guutuun calliseen allaalu sirrii ta'uun oolu jedha itti fufi warri haasaa irra jiranus haasaa fixanii gaafa laalan tokkoon jara ofumaan gaafa yaadanu karaan kun sirriidha moo sirrii miti jedhanii yaaduu jalqaban ala shufeerii ilaalan shufeeriin konfidensiidhaan oofaara hayi sirrii ta'ennaan akkana oofaara malee jedhanii jarris isa dhiisan inni jara laalee karaa maqe jarri immoo isa laalanii karaarra maqan wal fudhatanii baduun jira umrii keenya keessatti garam deemaarraa maal barbaannaa waan barbaannu dhugaadhaan ni beekna tokkoffaan nu eenyuun ni jenna lammaffaan maal barbaannaa jenne miti sadaffaan immoo maalirra jirraa eenyu akka taane barre maal akka barbaannu barre of barbaada akkuma jirutti garuu of baruun kun murteessaadha jechuudhaaf maal akka barbaannu baruu qabnaa yoo maal akka barbaannu hin barre milkaa'uu wanni jedhamu hin jiru milkiin waan barbaannu sana bira gahuudha maaluu haa ta'u wanni sun waan sila bira geenya jennee karoorfanne bira gahuudha yoo sun hin baramnee bakka sana gahuu hin dandeenye fakkeenyaaf dhugaatii halaala 50 as naqamee jira kan barbaadan fudhaas keessaa jennaan inni waan barbaadu beeku ilaallate kan koo isii kanaa jedhee fudhata warri immoo waan barbaadan hin beekne kana wayyamoo sana wayyamoo kana fuudhan ilaalu sukkaaras itti baay'ate kun hin dhangaggaa kan biraa yaalu kun immoo dhaabbatanii maal hedduu yaalii godhu maal godhaaru kanan barbaadu kamii keessoo jara gaafatanii waan jara barbaachisu waan adda baafanneef dhaabbatanii try and error ni yaalu ni dandamu ni yaalu warri immoo waan barbaadanu beekanoo haaluma sana dhufanii fudhatu akka dargaggoottis akkana warri waan barbaadanu beekanu carraa dhufte mara jaratu fayyadama waan barbaadan waan beekanuuf haaluma sana dhufatanii carraa dhufte sana fudhatanii deemu warri waan barbaadan hin beekne dhaabbatanii yaadu kana wayyamoo sana wayya kana ta'uun oolu kana bareeda jedhanii kamtu irra caala laata ala kana dhaabbatanii ofiin mariyataa waan barbaadan kana sila waan kanan barbaada kanan ta'a kanan na barbaachisa waan hin keewwanneef dhaabbatanii yaalii yeroo godhanu umriin deemti
yeroonis dhaabbattee naman eegdu carraanis dhaabbattee naman eegu wanni hedduun akkasuma jechuudha kanaafu wanna barbaannu ifaan ifatti baruun milkaa'uudhaaf dirqama sadaffaa maalirra jirra eenyu akka taane barre maal akka barbaadnu barre bakka gahuu barbaannu jechuukooti maal akka barbaannu gaafa jenne akka nama tokkootti am milkaa'uudhaaf bakka kanan gaha jedhee bakkan gahuudhaaf keewwadhe yoo barame achiin booda akkamittan achi gahaa kan jedhu bira deemuudhaaf eessan jiraa dhaabbadheetan barumsaan diinagdeedhaan waaqni kan koo eessa maalirran jira bakka jiru har'a yoo sirriitti hin barre bakkan jirurraa ka'eetan bakka barbaadu sana gahuudhaaf akkamittan gahaa kan jedhu istiraatiijii baasuudhaaf karoora baasuudhaaf bakki nu amma irra jiru baramuu qaba maal irra jirra namoonni tokko tokko dhaabbatanii maaliin dogoggoru Ameerikaa Awurooppaa warra jirantu jiru yookiin warra Awurooppaa bira hin taane yookiin warra Itoophiyaa bira hin taane gidduu dhaabbatanii warra hafantu jiru maalinnaan akka Awurooppaa sana barumsatti hin deemne yookiin as dhufatanii diinagdees waan carraa jirurraas hin taane akka garuu Awurooppaa keessa jiraachuudhaaf Ameerikaa keessa jiraachuudhaaf wanni biyya sana jiru teekinooloojiin barumsi akka kan jaraa ta'e wayitti ilaallatanii garuu wamaa barumsa irraas hin fulanne qilleensa irratti warra hafu jira tokkotu dhufee sheekonni darasaa wajjiniin ta'anii qiraatii qaraba maal jedhaniin ilmi namaa ji'arra baheera isin teessanii qiraatii qaraatu ammas jedhe bakka meeqa gahameeraa jennaan sheekichi maal jedhan warra samii bahee ji'arra bahee duukaas hin jirtu warra taa'ee qara'u biras hin jirtu gidduudhuma deemaa kana faaru ofii yaadii ofii gaddi malee warri kadha'is waan irraa barbaachisu fudhatan warri deemanis deeman warri gidduu deemanii oduu odeessan kana biraas hin jiranu sana biraas hin jiranu gidduutti warra hafu jiru garuu odeessuun kun dubbachuun kun akka hojiitti nama keessa seente nam beekaa beekuun hin fayyadu taateetta waan beektu sana naa galeera sii galeera waan sii gale sana dandeesseetta moo hin dandeenye waa biraati haala kanatti yoo laallee milkaa'uudhaaf itti deemne malee qilleensuma irratti odeeffannoon harka jirti nama akkasiin beekaa ebaluu duukaan hiriyaa kooti bari doktara ebaluu waliin sheek ebaluu waliin dur waliin baranne waliin barattan ta'uu danda'a garuu akkamitti dudubbeetti haftaniidha waliin barattanii ati akkamitti hafteedha kan yaaddessuu qabu yaadamuu qabu malee hiriyaa taanii jedhamee wajjiniin turreen kun hin fayyadu jechuudha kanaafuu maalirra jirra waaqni keenya maali of baruun haala irra jirru baruun bakka irra jirru baruun baay'ee murteessaadha akka hawaasaatti jechuudha nama hedduutti of wallaale of wallaaluun maalinni bakka jiru wallaalu tokko waan barbaadan wallaaluudha jenne inni lammaffaa bakka jiran wallaalan bakka gaariin jiraa far jedha al tokko tokko shayxaannis nama waswaasti ilmi namaa kun waan warra nu caalanuun warra sadarkaa gaarii irra jiranuun of madaallee dudubbeetti hafuu keenya akka laalle barbaada yoo dudubbeetti hafuu keenya barre nutti dhagahamee fuulduratti akka dhufnu kaka'umsinu keessatti uumama garuu shayxaanni maal barbaada warra nuun gadii qofa nutti mul'isa warra nu caalan nurraa gorga namichi tokkotu ganama subii masjida salaata masjida waqtii shananuu jamaadhaan salaata namicha kanaan maal jedhaan alhamdulillah maasha Allah waqtii shananuu jamaadhaan masjidatti salaatte bareeda miti garuu bareeda salaata hartu kan khushuu'an salaata hartamoo tumaaniinaadhaan salaata hartamoo kan jedhu ilaalamuu qaba wanna hafe jechuudha guuttachuudhaaf garuu shayxaanni maal godha nama meeqatu manatti salaata ara yeroo kana ati masjida dhuftee waqtii shananuu salaatte jennaan alhamdulillah nama meeqan caalaa kan jedhu si keessa ka'a isa immoo manatti salaatu biras hin dhiisuun isa dhaqe ati salaata waqtii afuran masjidatti salaatta subii garuu yeroo isaatti manattis ta'u salaatta eega aduun bahee hirribarraa ka'e warri salaatu nama meeqa jiraan bar jedhan namichi sun maal jedhu maasha Allah anis nama meeqan caalaa jedhan isa immoo eega subii azaaniin bahee salaatamee
aduun eega baatee booda hirriba irraa ka'ee salaatuun bira